Akkam jirtu hordoftoota kiyya jalqabaa waa isin gaafachuu barbaada rakkoo kiyya dura isin gaafa baallee ija maaltu nama dadachaasa dhugaa rabbi natti hima boo'icha ammoo yeroo boon yeroo sukkuuman immoo baay'insa silkii ilaaluuti immoo arabittiin garuu mana kanaa baay'insa silkii ilaaluurra akkas ta'e naan jettee ija kiyya tokko irratti reef arguu jalqabaa akkanaachi immoo na hooksisa bakkisuu na hooksisa jechuudha garuu isaan shaayii waraqaa shaayii keessaa baasii itti cuunfinaan jedhanii ani garuu na sodaadhe. Dhugaa rabbi rakkoo inni godhatee hin beeku ijji kiyya tokko isin jechuu barbaade qoricha isaa beektan asumarraan natti hima baallee ija walitti dadachaasuu fi hooksisu na hooksisa ijji kiyya takka hin beeku ani yeroo ba'uuli yeroo baay'ee ija kiyya sukkuuma immoo silkii yoo ta'e hin beeku akkasii baay'ee takka irraa gammade isinillee kan argitan ni jirtanii roozaan harmee ishee faana wal arguudha. Harmee ishee faana wal arguu sa'aadaan sapiraayizii gochuuf fiddee ufteeti jirti. Viidiyoo kaleessa waa'ee roozaa jala hojjedhe jalatti maal jette mucayyoon tokko maal naan jette ni kijibda malee roozaan kaboose wantiif miti haadha abbaa manaa isheef miti naan jette kijiba kiyyaa fi akka gootu yaabboletti kiyya viidiyoo marooza sana gadi tuqiitisuma kaleessa gadhiisanii mata dureensa maal jedhama beekta barreeffamni mata dureensa roozaan mana akiimii seentee jirti hospitaala seentee jirti jedha isuma gadi cuqaasiiti gara umaarratti argita yeroo roozaan osoo isaaniin sapiraayizii godha jedhu na jalaa boqotanii osoo isaaniin gammachiisa jedhu na jalaa du'anii kan isheen jettu achi keessatti argattaa jechuudha. Kun amma sobuu as jettee achi jettee hin qabu yaabboletti kiyya viidiyoo marroozaa sana gadi tuqi yeroo baay'ee ani ragaa faana malee waan haasa'u garuu akkuma isa ragaa hin qabne ol baatanii waan takka wanti hin jira koomentiin ta'an hin barreessinaa dhugaa rabbi viidiyoo marroozaa sana haga dhumaatti dhaggeeffachuu dhabuudha kan akkas jettan gin gara umaarratti argatta gara umaarratti argitaa jechuudha yeroo isheen boossu yeroo isheen waa'ee jaartii illee himtuu isaan nanaaf nama gaariidha na jaallatanii na kabajanii kan isheen jettu hin argattaa jechuudha kanaafuu anaallee sillee kijibduu ta'uu hin qabnu jechuudha akkasii ka guyyaa har'aa baga rabbiin mana kiimitii sanaatillee ishee baase jechuun akka kaleessa boositti roozaan ka mana kiimii keessa jirtu sanatti jaartii sanaaf ka boosedha. Isaan nama gaariidhaanaaf waan gaarii kan yaadan jettee ka boosedha garuu bagumayyuu mana kiimii sanaatii baatee har'ammoo gara maatii isheetti sapiraayizii gochuuf saadaan maatii ishee fiddee jirti ani baay'ee takkarraa gammade maaliif namni baay'een yeroo baay'ee jireenya namaa keessatti ilmi namaa gammachuutiin haga tokko yookaan karaa maatii gammachuun dabarsaa yookaan karaa abbaa manaa gammachuutiin dabarsaa garuu roozaan kun karaa hundaatiin iyyuu boo'ichuma waan dabarsaa jirtu natti fakkaatti rabbiin obsa isheef haa kennu dhugaa rabbi baay'ee takka gara na nyaatti naan hin beekani miidiyaa kanarra ishee bare akkuma keessan kana malee asii ishee achi biyya ishee illee hin beeku dhugaa rabbi amma roozaa kana biyya ishee na gaafattanii akkasii dhugaa rabbii baguma rabbi sammuu ishee sirrii godhe ani garuu roozaa kan akkatti yeroo ilaalu mee isinitti ifa manaa godhaa garuu afaaniin itti farrisuu kiyya miti mee akkanatti yeroo ilaaltan roozaan akka durii isheetti isinitti anatti garuu fuula ishee yeroo ilaalu akka durii miti dhugaa rabbi baay'ee natti waa hunda natti jijjiiramte deemsi ishee inda'u viidiyoolee akkatti isheen sodaattu bakka deemsa yeroo isiniin jedhu dubbii humti afaan ishee dhugaa rabbi baay'ee natti jijjiiramte natti maal akka isheetiin tuqamte maal akka isheen taate ani hin beeku mee isinitti akkami anuma bichaatti immoo akkasii dhugaa rabbi ani naaf ta'an jiru fuulli ishee bakka akkanatti yeroo nama wayiin tuqamte wayiin fakkaate indoo viidiyootti as ba'uun barbaaddu viidiyoo hojjechuun barbaaddu kophaa filatti kophaa ishee jiraachuu barbaaddi dhugaa rabbiin fayyaa ishee guutuu deebisee fi miidiyaa kanatti deemuu baattullee achumatti yoo rabbi nagaa ishee haa godhu garuu wanti ani irraa akka malee gammade maali ilmi namaa kun beeki yoo jireenya namaaf gammadde jireenya keetti illee gammadaa taata namni baay'een garuu nama jiraachuu makeeyyuu si jibba miidiyuma kanarraa kaa'amma haasofnu kanallee kan ana mataa kiyya kan na jibbu baay'eedhaan hin beeka garuu akkuma addunyaa kanarra waggaa dhibba meeqa jiraannutti wal jibbina ani garuu roozaa kana dhugaa rabbii naa danda'ame jechuudha naa danda'ame shaala rabbiin booddee wanti illee roozaa kana waan matakka rabbumaa ijuma kiyyaan bakkuma takkatti walitti nu fide roozaa uma kan isheen ijaan na beeku baattullee qaamaa wal beeku baannullee akkuma ishee sapiraayizii tokko ishee godhu barbaada dhugaa rabbii
maaliif hawwii kiyya bakka garuu isinitti meera biyya ganda kiyya illee miti ganda ishee hin beeku biyya ishee hin beeku akkanumatti bakka miidiyuma kanarra yooma suuraa ishee arguufaa imimmaan qaba dhugaa rabbii hin beekani. Miidiyaa kanarra shamarra baay'eetu fayyadamaa jira shamarra meeqaaf meeqa jira ani Roozaa kana maalummaa akka isheen taate hin beeku natti dhugaa rabbii. Amma yemen kana keessa akka ta'u ummu afnaan ni jirti ummu kaanos ni jirti kaamilaan faan ni jiranii kuulaniin faan ni jiran namoota baay'ee jira isaan keessaa addatti ka adda natti ta'u siruma ka adda natti ta'u Roozaa kana hin beekani. Bakka seenaa ishee ergi gaafa isheen karaa eessaa deemee abbaa kiyya akkatti barbaaddadhee abbaa kiyya argadhee jettee seenaa ishee haasoftee an ergasuma imimmaan qabachuu hin danda'u Roozaa kanaaf dhugaa rabbii. Namoonni baay'een seenaa isheen dhaggeeffanneefaa ta'uu maltanii warri amma akkanumaan Roozaa maaliree qajitta illee ni jirtanii. Namuma kaleessa faa silkii bitateetu jecha hin taane namaa barreessa dhugaa rabbii. Garuu seenaa ishee baradhaa jala deemaatti maal akka isheen taate akkamitti biyya namaa akka isheen deemte akkamitti abbaa ishee akka isheen gara biyyaa gashite seenaa baay'ee garaa nama nyaatu qabdi jechuudha. Maalumaafiyyuu baga rabbiin dhugaa rabbii galanni kan rabbiitti baguma rabbiin maatii isheetti deebisee ishee gashee kanaa booddee maatii ofitti argitanii dubbii kaleessaan isiniin jedhe waa'ee gaa'ilaa keessatti amma umarratti Roozaan maal taate garuma maatii isheetti galte. Abbaan fe'e waan fe'e yoo ta'e halagaan waan fe'e yoo ta'e halagaan haga barbaade yoo si jaalate haga barbaade warqii miti fooqii kana miti haga dande samii kana rasoo si deemsise waan takka waan sii godhuun qabu akka maatii keessiif hin ta'u dhugaa rabbii. Akka maatii kee abadaan siin ta'u osoo haga maal taate umarratti maatii makee sanatti deebita. Maatiin kee haga maal si jibbanii haga maal si reebanii haga maal si dararanii maatii umakee sanaa deebitaa jechuudha umarratti. Sinii galee umarratti maatii umakee sanaa deebita osoo akka fedhi taate. Kanaaf Roozaan illee haalli waan feeshee cinqullee ani ammoo yeroo baay'ee garuu naagala maal akka isheen cinqamtu eenyummaa namaafuu hin gala. Keessaafuu warreen gaa'ila keessa jirtan sinii galaa jechuudha Roozaa waan isheen cinqamtu. Har'a garuu akka nama hin jiraame akka nama maraatee wayii tokko fa'itti bakka akkanatti kiliflifli yeroo jettee deemtu nagaddisiifteetu malee namoonni baay'een jechoota barreessan maal jedhu isinitti fakkaate duraan maa diyaaspooraatti heerumte waan akkasii waan jira duraan maa ishee diyaaspooraatti heerumte gaa'illi bakka feetetti si qabdi gin carraa keetitti jiraachuu. Itti jiraachuun akka carraati. Akka carraa yoo ta'e itti jiraatta yoo akka carraa hin taane yookaan lubbuu kee baha yookaan diigdee deemtaa jechuudha. Gaa'illi carraadha. Rabbi gaa'illi sun waan fee goote carraadha. Yoo carraa kee taate malee itti jiraachuu hin dandeessu. Dhugaa rabbi. Kanaaf walumaa galatti baga gara maatii isheetti deebite ani gammachuun kiyya inni guddaan gammachuun kiyya inni daangaa darbe har'allee ta'e boru maali yoo jettanii Roozaan maatii isheetti deebi'uu qofa. Kana bicharraa gammada galanni kan rabbiiti dhugaa rabbi. Kana bichaa rabbii kiyya galateeffadha Roozaan maatii isheetti deebi'uu bichaa. Kana booda baddi jedheellee hin yaadu yuutuubii ishee jajjabeessa. Yuutuubii ishee sirriitti ilaalaa fi amma namoonni baay'een maal jettanii Roozaa gargaara jechaa ture ani mataan koo ji'ee jira. Garuu ilma namaa kana har'a gargaarta boru gargaarta malee haga dhumaatti gargaaruu hin dandeessu. Inni uffita atis nama waan ta'eef jireenya qabda waan ta'eef gara jireenya kee ooffachuu deemta. Mana si eeggata ilmoo si eeggata har'a garuu harka qullaa taate ilmoon qabdu mana ijaaranni ta'a waan adda addaa waan ta'eef gargaaruu dandeessa. Garuu gaafa gitee ofuma kee haadha manaa taate jireenya ofii kee si eeggata waan ta'eef Roozaa gargaaruu miti bakka Roozaan jirtu iyyuu hin beektu. Kanaaf yuutuubii ishee jajjabeessa. Yuutuubii ishee viidiyoo haga dhumaatti ilaalaa fi dhugaa rabbi isinitti hima warreen ishee jaalattan warreen Roozaan kanaa Roozaa kiyyaa maalii kiyya jettanii viidiyoo mashee yoo ilaaltanii fi kuni mataan ishee guddisuu warri sheerii bira geessan sheerii godhaa fi sabiskiraayibii ishee 100 gashitanii fi kuni bichaan isheef gammachuu guddaadha. Dhugaa rabbi yoo kana gootanii fi viidiyoo mashee ilaaltanii fi isin ishee guddiftani maaliif bakka yuutuubii ishee kaffalaa fi achi booda yuutuubii masanaan nama kadhachuu ifte ganaa isinis kadhachuu ifte isinis itti cinqamuu iftanii jireenya ishee ooffattii jechuudha. Kanaaf viidiyoo mashee warri ishee jaalattan haga dhumaatti ilaalaa fi dhugaa rabbi keessa ana daataa fayyadama garuu rabbiin kun na argu viidiyoo Roozaa haga xumuraatti biraan deebi'u
Gariin keessan waayifaa marabaa soo fayyadamtanii namni sirriitti hin dhaggeeffanne fa'aa jiraachuu mala. Namoota akkas cinqaman kallattii gargaartanillee yoo abdan maallaqa kiisii keessan keessa baastanii gargaaruun dirqama miti. Yuutuubii mashee kana ilaalaa fi bakka sabiskiraabii go'aa fi laayikii go'aa fi sheerii go'aa fi hin guddata. Achi booda isheen yoo dandeesse cinqii kana rakkoo kana keessa dhuunfaasheetti hojii tokko banattee jiraachuu dandeessi jechuudha. Garuu namoonni kallattiitti isheen gargaaramtu karaa banaa maalii godhaa buukii banaa kan jedhamu wanti akkasii ani gaariidha jedhee yaadu. Maaliif har'aaf gargaaramuu danda'ama garuu umurii guutuu hin ta'u. Kanaaf kan umurii ishee guutuu ishee gargaaruu danda'u yuutuubii isheeti. Yuutuubii ishee sirriitti ilaalaa fi isiniin jechuu barbaada. Akkasii warreen gammaddanis baga gammaddanii kana keessas kan aaru si dhibu maaf deebite kan jedhu maaliif ilmi namaa gudi beekasi jaalatu jira akkasii jibbu jira. Kanaaf maaf deebite maa achi nafuu diddee kaisaafuu warri siirii yookaan xonqolaatti gochaa turan fayyoo nagaraa isaan gubata nuti maashaallah baay'ee gammanne jira intala keenya obboleettii keenya sabboontiitti keenya ani keessaafuu hedduu irraa gammade dhugaa rabbi isinis akka irraa gammaddan abdii guddaa qaba. Namni hin gammanne jira jedhe yaadu roozaan deebi'u isheetti dhugaa rabbi hinda'uun ka abbaan ishee hin gadda rukute nama baay'ee aare nama baay'ee abbaa ishee abaare dhugaa rabbi maaliif waan rooza jaallattaniif hin beeka. Dhugaa rabbi waan rooza jaallattaniif malee abbaan ishee yookaan ijoollee ta'e yookaas immoo namaan rafamuu qabu ta'eef miti jechuudha.